Deebii sigaa barichi godaansaa barrati jiraattee imimmaan lolaasaa mucaa kee oolchuudhaaf feerorsi jalaatii baattitoo godaantee gara Misiritti kaayyoo inni dhufee fayyina namaatii osoo hin xumuriin akka hin duunetti kan inni dhalatee addaan fayyisuu fi jireenya baraanii nu gonfachiisuu fi isa cubbuun dhabnee banee nu galchuu fi kaayyoo inni dhufees du'aa nu kaasuu fi hirmaattuu maaddii isaa nu taasisuudha fi biyya ishee samiitti nu deebisuudha fi garuu diinni hin rafnee kan kaleessa ture kan sababa isaatiin addaam dogongoree kan gannataattiin ba'ee karaa irraa goree gooftaan asiin dhufnaan har'as dubbii maree karaatti hambisuuf inni yoom referee milkaa'uu fi baatus baay'uma shirshuree karaatti hambisuuf diinni shira xaxee ajjeesisuuf ka'ee Heroodisiin da'atee laphee isaarra bulee isa kakaasuudhaan hinaaffatti naqee siif hin tolu jechuun aangoo kee fudhataa mootummaa kee dhabdaa kanaaf osoon guddatiin isa ajjeesuu qabdaa jedheetti dubbatee laphee isaarra bulee isa ni kakaase hin milkoofneef malee sababa kanaanis Heroodis labsii baasee daa'imman ajjeesuu walitti qabsiisee ergamaan Waaqayyoo haala kanatti himee gara Gibxii deemaa jedhee itti dhaame dubree Yoosef waliin mucaa ishee baattee gammoojjii Gibxiitti godaansatti kaate. Wayyoo godaansi kee baay'ee nama dhibaa haalli godaansa kee garaa nama gubaa ati yaa harmee nu'iif gidiraa simattee godaansa nu oolchuuf ati nuuf godaantee hedduu dararamtee mucaa kee qabattee maal jennee dubbannu rakkoo ati agartee fayyina keenya fi rakkoo hunda fudhattee haati uumaa hundaa nuuf jecha beeloftee maal kana qofaree nuuf jettee dheebottee aduun gammoojjii Gibxii sitti baatee cimtee qorraa fi aduunii dabarii jijjiirratee amma Misir geessutti rakkoo hedduu fudhatte maal kana qofaadhaa rakkinni agartee namoonni hundumtuu garaa sitti jabaatee midhaanii fi bishaanuu siif kennuu dagatee jedhee sitti qoosaa maal taatee baqattee seexanni si dursaa laphee isaan qabatee inni gaafa duraa Hewaan dogongorsee bofatti waloomee har'as ishee dursee akka isheen rakkattuu garaa itti jabeessee akka isheetti qoosaan isaan ni kakaasee karaa kanaanis baay'uma gidirsee baay'uma rakkisee egaa rakkoo agartuus Gibxiin geessee jirtaa waggoota muraasas achi turtee jirtaa amma guyyaan ga'utti atachi turteetta jecha deebii jedhu eegaa jiraatteetta ergamaa irraayis jecha deebii jedhu gara Galiilatti ka'ii galii kan jedhu akkuma jedhamte eeguun dhageessetta raajii ilma keetiin hunda dabarteetta Yerusaalemis deebitee galteetta mucaa keetis du'a irraa nuuf oolfattee jirta fayyinaaf gama keen hunda nuuf baatetta waan karaa keen ta'u hunda xumurteetta galatoomi jennaa dubree ati nuuf jirta kanaaf mee inni ga'aa godaansi kaleessaa har'as tokko jiru keessa seexana simatee laphee isaa keessatti akka bofaa sanaa kan ta'e baay'eedhaati godaansa dureedhaa yaa dhaabu hundumti godaansisuu dubroo yaa dhaabu hundumti laphee namaa keessaa ishee godaansisuuf
mootittii ishee samii dhaloota dhabsiisuuf ishee mirga ilma ishee kadhaaf nuuf dhaabattu ilma ishee kadhattee araara nuuf laattu tana nu dhabsiisuuf kan fiigdu hundumtuu yaadiina si ga'e har'a kun hin taatu yaadiina si ga'e har'a kun hin taatu jaalala maariyaamii hubateera hundumtuu si ga'eera jennaa dhiisii ati yaagantu dubree godaansisuuf gochaa ati raawwattu qooda san deebi'i amma sobaan shakkitu dhugaa jiru dhuftee maaliif hin hubattu waa'ee dubroo maariyaam deebitees dubbattu kana beeki ati homtuu hin milkooftu kana beeki ati homtuu hin milkooftu kanaafis dhaga'ii wanta ati gorfamtu ani sittan himaa barbaadda akka hubattu karaatti deebi'ii jireenya akka argattu waan barbaadde jettus dubroo homaan gootu kan waaqayyo filatee hin salphise eenyumtuu kabajjussumaa fi kana akka hubattu kabajjussumaa fi kana akka hubattu ijoolleen maariyaamii warreen taatan hundumtii baga gammadanii dubreen deebiteerti godaantee hin hafne galte galiilatti fayyina keenyaas fiixaan nuuf baasetti lapheetti qabadhaa giiftii qulqulleetti dubree maariyaamiin alaa fayyinni hin jiruuti dubree maariyaamiin alaa fayyinni hin jiruuti kan maariyaamiin qabnee fayyina hin qabu gaafa guyyaa dhumaa bakka seenuu hin qabu kun dhugaa jiru kan namuun jijjiirree mee nuti maal dhabnaa yoo kabajni dubree mee nuti maal dhabnaa yoo kabajni dubree kanaaf hin shakkinuu nuyi qabna harmee waa'ee kee callisuu garaan yoom nu sarmee kanaaf ni dubbannaa akka abboota keenyaa maqaa kee miyaawaan nuuf soorata keenya maqaan kee miyaawaan nuuf soorata keenya atis yeroo hundaa giiftii nu gargaarii rakkoo addunyaa kanaa irraa nu baraarii ilma kee kadhadhu yeroo hunda nu furii dadhabbii keenyarraa ati ol nu qabi mirga mucaa keetti yaa harmee nu dhaabi mootummaa ilma keetti walitti nu qabi mootummaa ilma keetti walitti nu qabi galanni waaqayyoof haa ta'u ameen.